أي صلى الله عليه وسلم. وعن ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه. أبا أيوب الأنصاري الرأي قرتي سيودي ربي سرى جالته. قال قرتي أبا أيوب الأنصاري نجيم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم سقل إركما ربي نندك يقول على قرتي إركما جون قرتي نندك يا أبا أيوب جا. من فرق بين والديه. من فرق قرتي نمني قرقر باز بين والدة قرتي وولدها جدو قرتي هذا علم نمني أدام بازه. فرق الله. فرق الله ورد ربنا التباسطا بين ورد جدو إزاتي وبين أحبتي جدو جال الله إذا يوم القيامة قيا قياما خيزة ربنا التباسطا. رواه احمد. حديث إمام محمد دوديس وساو الترمذي ترمذي النساء. والحاكم. حاكم إذ حديث نساء. لكن في اسناده. ولكن بإسناد سند حديث غنا خيز مقال تقصات جرا جدوبا. وله شاهد. وله حديث غناف شاهد الرقابرات جر والحديث ساو الشيخ الألباني حديث قرتي ألباني قرتي سيقول سير الجامع غيزتي. من فرق نمني الدم باسي بين والدة وولدها جدها علمه أباني سكنوا مجي فالمرة قياسني فرق الله قرتي ربين الدبازة تكاو جملة دعائية قرتي جنة ربي الدباز جدو إساتي في وبين أحبتي جدو جاللو إسا تكا خبر إيه بابا خبر عرب الله إنم قيا قياما خيست ربين الدباسة الدام باسوتا إيه الدام باسوتا خبر كزي جنة همو دعائيو جنة أبارو جريتو. رواه أحمد وساو الترمذي ولكن حاكمي سديسة نساء ولكن في إسنادي مقال نافذ حافظ ابن حجر هاتو جريلين أصحاه ترمذي في حاكميس كا جري تساؤل توتا من تساؤل توتا سند حديث كنا خيز مقالة جري رقاق أبا مو حديث دي سيو الغيري والحديث ساو الشيخ الألباني حديث کرتے نساء سيو الجامع خيزت. ونأخذ من الحديث حديث كمال رافض النينان تحريم التفريق بين الوالدة وولدها سواء كان ببيع أو هبة. حديث كواني رافض النو هذا علم الدبازون قبرتي علم قبديمي قبرتي هذا في علم تنا الدام باسني قرون توركا حرامي سواء كان الدام باسسون آتو بل gurguraan ta'u hannaadhaan ta'u waanuma fadheen haa ta'u addaan baasuun dhorkaadha. Ilmoon san gartee waan haadharraan duroomin hin jechuudha. Akkas dhorkaadha jechuudha haraami. Haadha abbaanis abbaaf ilmoonis akkanuma jee kanuma irratti as qiyaasnee akkasuma jaama jee. Darajaan hadiisaa sayyidul khayri. Ayyeedemmem. وعن علي بن علي بن أبي طالب الراهن غرديز وديز ربي زرع جالت قال علي النجيه أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي أردنني أججه. ان ابيع غلامين. أنا بيا غرتي أن غرغرودت غلامين أخوين قبروت لما غرتي قبليني. فبعتهما. فبيتهما دوبي سلمانين غرغره. ففرقت بينهما. ففرقت غرتي الدانين باز بينهما جدو سلماني غرتي الدانين باز. فذكرت ذلك. فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم كان الدام بازو كان نما نما فين غرغره جيني نمف. فقال. فقال دوبي اركمان نانجي. أدركهما. deemi isaan lamaan dhaqqabiitii fartaji'umaa isaan lamaan deeffadhu. ولا تبيع. Walaa tabi'umaa gartee ammoo ganaa isaan hin gurgurin illaa jami'an gartee bakka takkatti malee obboleeyyan kana hin gurgurin naan jee. رواه احمد. Hadiisa Ahmadiitu odeesse warijaaluu xiqqaatun dhiirowwan hadiisa kana odeesse amanamoodha. وقد صار. وقد ساو ابن خزيمان قرتي حديثا نسائه وابن الجارودينيس وابن إبانينيس قرتي والحاكم والطبراني وابن القطانينيس حديثا نسائه. أي إرجما ربي أجج أن أبي عن غرغرودت غلامين أخوين قبروت لما قبليين تان خريف هذا علمه أبا علمه فبعتهما دوبي سلمان غرغره ففرقت الدم باس بينهما جدو أبليين سني فذكرت نين دبت ذلك تفريقا أنا برجع أنا ما فين غرغره جه إرجما دافنين دبت فقال نيجي أدركهما deemi isaan lamaan dhaqqabiiti fartaji'huma isaan lamaan deeffadhu. Walaa tabi'huma, ammoo ganaan gurgurin bakka takkatti malee. Wanaakuzu min alhadiisi, hadiisticha maal irraa fudhanna? Tahriima tafriiq beyna al ukhuwwati, obboleeyyan gabroota obboleeyyanii addaan baasuun dhoorka. Hattaa yastaghnii ba'duhum min ba'din, hanga gariin gariirraa duroomutti nama guddaa tahee. Wa'eeydan ammaas hadiistichi maal nuu kanna? Yadullu alaa buxlaanil bay'i, gurgurri san buxlaana ta'uu irratti nu qajeelcha. Izaa waqa'atil alaa buxlaanil bay'i, gurgurri gartee baaxila taha jechuu irratti nu qajeelcha. Hoggam izaa waqa'at, hoggaadha argamte, almukhaalafatu shari'ati, shari'aa kallafuun. Addaan baasanii gurguruun kun kunoo shari'aa kallafuudhaa miti. Deemi deeffadhu jeeni miti reen? Gurgurri san buxlaana taha, gurguran ja'amu, deem deeffadhu jeeniimi. Kunoo zaahiruma hadiisaan nuu kannaa, darajaan hadiisaa sahe ayyee deemmem. Anas binu Maalik irraa hin gartee si odeysa, Rabbii isarraa jaalatu, qaala Anas inni jee: Qala siiru, gartee magaalaan gartee ni qaaloyte, fil madiinati, gartee meeshaan gartee ni qaaloyte Madiinaa keeysatti, zamana ergamaa Rabbii keeysatti. Faqaala nnaasu, ummanni ni jaan, yaa ergamaa Rabbii jaaniin, meeshaan gartee gatii gartee durirra idaatte. Fasa'ir lanaa, gatii takka gartee maqaa nuu dhahi, gartee gatii takka maqaa nuu dhahi jaaniin. Faqaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii gartee ni jee: inna Allaha, gartee Rabbiin isumaatu, wal musciru, gartee isaatu murtii godha, takka isaatu nama qaaleeysa, isaatu gartee rooba qabatuudhaan rizqii qabata, isaatu rooba namaa kannuudhaan nama bal'isa. Ammaas gartee isaatu nama dhi'eensa, roobaa fi roobaan alattiis isaatu gartee nama dhi'eensa. وإني لأرجو أن أمون كجيلا أن ألقى الله تعالى، ربي oltee qunnamu. وليس gartee haalan ta'inin أحد منكم، tokkoon isin irraa ta'e، يطلبني kana barbaadu، بمظلمة، gartee sababaa miidhaa takkaatiif, sababaan san dhiiga keeysa akka taate, ولا مال، horii keeysa akka taate. Hadiisa jara shaneeniitu odeeysa, Nasa'ii malee. وصححه ابن حبان، Ibnu Hibbaaniin hadiisan isaa ayyee. Qala akkammatti jirru kana egaa qaalomina gartanii mi isin waa jiruu guban qabdanii haa. غلا السعر, magaalaan qaalooyte Madiinaa keessatti, gatiin meeshaa zamana ergamaadha. فقال الناس, ummanni ni jaa: yaa rasuulallahi, غلا السعر, meeshaan gatii durirra ida'atte, meeshaan dabalte. فسعر لنا, gatii nuuf muri, mootiidhaan gatii ayyani, gatii beeksisa baasi jechuudha. Beeksisa meeshaa baasi, gatii nuuf ayyani jechuun beeksisa meeshaadhaa baasi, wanni hundinuu wanni kana hanganatti haa gurguramtu, akkana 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 godhi jiin. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii ni jedhe: إن الله, Rabbiin, هو المسعر, isaa qaaleysa, ha qaaleysu isuma jeemo, isaan murtii godha takkaa'u. القابض, isaatu gartee rooba qabatuudhaan rizqii qabata. الباسط, isaatu rooba kannuudhaan rizqii nama bal'isa. الرازق, isaatu nama jiraachisu, roobaa fi roobaan alattis isaatu nama jiraachisa fa'a. وإني لأرجو أنني كجيلة أن ألقى الله تعالى وليس أحد منكم, haala hin ta'iniin tokkoon isinirraa ta'e kana barbaadu, sababaa miidhaa takkaatiif, dhiiga keessa akka taate miidhaansa, ولا مال, an dhaqee meeshaa namaa hangana gurguru jechuun hin jiru. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه ابن حبان والحديث صححه الشيخ الألباني, حديث gartee Albaanii inni saha. إن الله هو المسعر فإنه صفة من صفات الله. باب صفاته في باب أسماء خمت ربلا باب صفات ربلا كان ينمي باب خبراتي في باب صفاته باب خبرات ربلا كز جنمي. عقيدة الطاوية ليست قديم إن جنة كز جبر قديم مقارب بغيز انجرو باب خبرات جنمي دي باب خبرات توسع قبا. فإنه صفة من صفات الله إيقا وليس قرده هو من أسماء الله. مسعر جتون كوي مقا ربيتي صفة صفة. قالوا من خنا خفيد وين صفة. Allahumma qofa. Qaalomina kana Rabbumaaf fidaa bara. Qaalomina amma akka biititti jirtu kana Rabbumaaf fida. Alqaabidu albaasitu kunis sifuma jedhu. Takka maqaadhaas sifaas kun Quraana keessaas ni jira miti. Arraaziqu kunis maqaadhaas cuftummaan maqaa Rabbiitu sifa if jalaa qaba jenneemi. Maqaan Rabbii hundi sifa if jalaa qaba jenneemi akkasii bara. ونأخذ من الحديث أما حديث على كل حال ما لرافض أنان أن التسعر mootichi gatii ayyanuun mazlamatun miidhaadha jechuudha. Mootichi gatii ayyanee warra dukkaanaati warra meeshaa bitu kanaan hangana gurguraa jechuun miidhaa. وإذا كان مظلمة وقال ميدhaa taate فهو حرام حرام. ووجهه wanni miidhaa ta'e maali jennaan أن الناس مسلطون على أموالهم. Namni horii isaanii irratti isaaniitu moosifamoo. Horii isaanii isaaniitu gatiitti gurguru. Sii ta'uu ni bitatta, sii ta'uu baatu ni lakkista jechuudha. والتسعير حجر عليهم. Gatii ayyanuunoo horii kan akka isaan hin gurgurre isaan godhuudhaami dhorkaadha jedhe. Rabbumaatu qaaleessa, Rabbumaan raqisheessa. Jireenyi akkas keessa jira. رضي الله عنه. Abdalla eenyu jedhe? Maamar binu Abdillaa irraa hin garteessi odeessa Rabbii isarraa jaalatu. أن رسول الله صلى الله الرسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii irraa fuudhee qaala ergamaan ni jee. لا يحتكروا. لا يحتكر gartee oliin kaayyatu, qaalii bitee qaalii gurguruudhaaf gartee oliin kaayyatu إلا خاطئ gartee nama Rabbitti laawaa ta'e malee. رواه مسلم. Hadiisa gartee Muslimiitu odeeyse. لا يحتكر oliin kaayyatu qaaliitti bitee qaalii gurguruuf. Tujjaara akkana godha bara isin wayi biyya quba qabdanii. Qaalii bitee ammaas qaalii bita. Boodammaas qaalii sanirra qaalii gurguruudhaaf. Buna bitee kana gurguruu. Yeroo bitus qaalii sanirra qaaliitti gurgura, ammaas dadhabsiisuudhaaf, hawaasa dadhabsiisuudhaaf jecha oliin kaayyatu je qaalii bitee qaalii gurguruudhaaf إلا خاطئ nama Rabbi dilaawaa ta'e malee. رواه مسلم. ونأخذ من الحديث تحريم الاحتكار. احتكار حرام jechuu. تحريم الاحتكار للطعام وغيره. Nyaata ta'uu amala qaalii bitee qaalii gurguruudhaaf oliin kaayyatu nyaata ta'uu waan nyaatan tahin ta'uu wayi adda baase hadiisdiki addan baasne. لكن أن راوي الحديث، راوي حديث غنا وهو سعيد بن المسيب خأمر الراوي سعيد بن المسيب كان يحتكر الزيت. زيت qaalii biteeti qaalii gurguruudhaaf ol kaayee. رواه أحمد ومسلم. ويفهم من هذه الرواية، رواية سنة مال تفهم مجنان، أن الاحتكار لا يحرم في غير الطعام. راوين حديثا أبا حديثا تو وانا حديثني ته حساب بيقامي. راوين حديثا سعيد بن مسيب خا أمري خنا را قري خيسا خنا دوبا جرو تو كو جرامي دي زيت احتكار غدا إني سنو hoggaa akkana jee waan nyaatan tahin. Amma zaahirri hadiisa kanaa ree wayii addanuu baase nyaata ta'uu waan nyaatan tahin ta'uu jennee mireefu ihtikaarri waan nyaatan tahin keessatti uumaan qabuu jechuudha kanna jee. وأيضا ammaas hadiistichi maal nu kanna jennaan يدل بمفهومه mafhuuma isaatiin maal nu kanna? لا يحتكر qaalii bitee qaalii gurguruudhaaf waliin kaayu, qaalii bitee qaalii gurguruudhaaf jenna, qaaliitti boodammaas gurguruudhaaf jenna. Akkana jechuu kan ammaas mafhuuma isaatiin maal nu kanna? إنما احتكر لأكل فلا يدخل في هذا الحديث. Wanni qaalii bittee nyaataaf ol kaayyette hadiisa kana jalan seenuu je. Wanni qaaliidha bittee nyaataaf ol kaayyette, qaalii bittee qaalii sanirra qaaliidhaa gurguruudha malee. Egaa ihtikaara jechuun kun akkasii miti ree? Qaalii bittee nyaataaf ol kaayyachuun ol kaayyatan hadiisa kana jalan seenuu je. وأيضا ammaas hadiistichi maal nu kanna? أن من اشتراه في وقت الرخص. Namni yeroo rakishaa bitee واحتكره yeroo qaaliitiin eeggatu فلا يدخل تحت هذا الحديث. حديث kana jalan seenu. أما حديث أبي هريرة، حديثني أبا هريرة الذي قال فيه. Abaa Hureyraan kachi keessa je qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni je, man ihtakara hakaratan, namni ol kaayyannaa takka ol kaaye, yuriidu an yaghliya bihaa ala almuslimiina, muslimtoota irra qaaleessuu ka fadhu, fahuwa khaaxi'un, namni san dilaawaadha. Rakisha bitee qaaliin eeguu ta'uu akkuma fedhe haa ta'u, namni san dilaawaadha ka jiru hadiistichi riwaa hadiisa Imaam Muhammadi, fa innahu da'iifun, undur da'iif aljaamii ka Albaaniidhaa laalladhu. Hadiistichi rakisha bitanii qaaliidhaan eeguun hin ta'u jiru da'iifa. Amma ka dhoorkaadhaa kami? Qaalii bitanii qaalii gurguruudhaaf ol kaayuu dhoorkaadha jechuudha. Miskiinaan miidhamaami. Qaalii bittee nyaataaf ol kaayyachuun homaan qabu. Rakisha bittee nyaataaf ol kaayyachuun, rakisha bittee qaalii gurguruuf ol kaayyachuun isumaan qabu. Akkana waan ammaas waan gartee xa'aaman tahin, waan gartee haajaan namaa keessatti wal geessu waan hin tahin humaan qabu. Ammaas akkas godhuun akkuma raawwiin hadiisaatu dalagetti darajaan hadiisaa sahiha Muslimiini.